Habiibi, I love you, jaalallee koo፣ የኔ ፍቅር ከዚያ ብለዋል ይላል። ብዙ ቃላቶች አሉ። ሐቢቢ፣ ሐቢብቲ። السلام عليكم يا أحباب الكرام، أبدأ لبركة باسم رب الأنام، الله بفقاد ሰጠን دين الإسلام، الحمد لله በለ في ليل والأيام ያገናኘን ጌታ በሐማም በሰላም፣ በነቢያችን ላይ ሰላትና ሰላም ይውረድባቸውና ኢላ የውም ልቅያም ወጣን ታህተ አዘላም ገለኒ ሲያገሁ። Yaa jabduu arrabaan namni sin dandeenye ka gadi si zaqazzaqa namaan jedhaa ooltu, wallaahi akka Rabbiin quba si qabu beeki. Homa feete ta'i, garuu akka Rabbiin quba si qabu beekan. Yaa nama achi jala teettu, yaa nama addaan kuttu, yaa nama addaan kutu bira dhaabattee itti muddi jettee taaptaap gootee, yaa nama namoota san follow gootee jala jirtu, foon kan kee jahannami masi nyaatti, eeggadhu. Rabbi quba si qabaa bara. Am yahsabuuna saa ilmi namaa kulli si aja Rabbiin alla annaa laa nasma'u sirrahum, waan mistira isaanii nun dhageenne se'anii, waan nun beenne se'anii, wa najwaahum, maqoo isaanii. Balaa, dhugaa, wa rusulanaa, ergamtoonni keenna malaayikonni ka bitaan mirga te'an, ka yoo ati fiiddu si fiissisan, ka yoo ati fiiguu dadhabde suuta si deemsisan, ka yoo ati nyaata fuute harka kanaa siin si ga'an, ka kuun nyaata kana gadiin ga'u bar isinirra jirtii malaayikonni Rabbii. Akkamitti kijibnaa? Akkamitti Rabbii kana waaqanna? Tawbadhu mee, astaghfirullahi jedhi. Mucaa as jirtu, mucattii as jirtu, nama sagaleen tiyya si bira geetti, akka Rabbi quba si qabu immoo beeki. Qul jedhiin, in kaana lirrahmaani walad, warra mushrikaa saniin jedhiin jee, Allahan warra Rabbiin ilma qaba jedhu saniin jedhiin, warra Iisaan ilma Rabbii jedhu saniin jedhiin, warri Uzeyr ilma Rabbii jedhu saniin jedhiin. Qul in kaana lirrahmaani waladun, yoo Allahan ka ilma qabu taate, fa ana awwalu lcaabidiin, an dura nama Rabbiin gabbaru maafan hin taane ree? Hin taatu kaa dubbiin. Subhaana rabbi samaawaati, qulqullaa'e Rabbiin samiiwwan torba uume, wal ard, Rabbiin dachii torbaa uume, wa rabbi al'arshi, Rabbiin arshiin uume, ammaa yasifuuna, waan namoonni itti fakkeessanirraa qulqullaa'e. Ee, qulqullaa'e wallaahi. Gizee nama ta'a, gizee manfasii ta'a jee. Fadharhum, itti dhiis yaa ergamaa kiyya, waliin hin cinqaminii itti lakkis. Yakuuduu, haa sesseenanii badii keessa gadaalixanii, wayalcabuu, haa taphatanii jireenya isaaniititti, hattaa yulaaquu, hamma wal qunnamaniif, hamma wal ga'aniif, yawmahum alladhii yuu'aduun, guyyaa beellaman saniin, guyyaa beellamni qabameef saniin hamma wal ga'aniif ittuma lakkis. Kanaan mataan sin dhukkubinii, ayyuha du'aat, hin dhibamin. وهو الذي الله سبحانه وتعالى الذي في السماء، إسا سمي كيس جرو، إله، وفي الأرض إله، دتشي كيست اللي كموي اسمه، وهو الحكيم، ربين أجيسا، العليم، بيك ربي سبحانه وتعالى. نعم، وتبارك الذي له ملك السماوات، قل لا تبارك والتئ ربين الذي إنني له إسافتات ملك السماوات، موتمان سمي تربة، وتبارك أي تعالى وتقدس عن الولد والشريك. Rabbiin ilma godhachuu irraallee shariika qabaachuu irraallee qulqullaa'e. Alladhii inni lahu mulku samaawaat, ka mootummaan samii torbaa isa harka jirtu. Wal ardi, ka mootummaan dachii torbaallee isa harka jirtu. Wamaa baynahumaa, ka waan jidduu jaraallee isa harka jirtu. Wa indahu ilmu saa'a, ka beekumsi guyyaa qiyaamaallee isuma harka jirtu. Wa ilayhi turja'uun, yaa didaa, yaa tole jedhaa, yaa didduu, yaa shaatticha, yaa shaattitti, wallaahi wa ilayhi turja'uun, deebiin keessan garasuma, gara Allahaatii tawbadhu adhuma. Wa ilayhi turja'uun. Walaa yamliku, waa hin hadhuurfatu, alladhiina isaanan yad'uuna min duunihi, warri Rabbii gaditti waan biroo waamatu, ka nama gabbaru, ka muka gabbaru, ka dhakaa gabbaru, eenyunuu haa gabbaru, warri waan biraa gabbaru waamuun namni sun hin hadhuurfatu, hin argatu ashafaa'ata, manguddummaa guyyaa qiyaamaa, illaa man shahida bilhaq, nama haqaan dhufe malee. Wahum ya'lamuuna, innin isaanan sunuu warra haqa san beeku yoo ta'e malee. Beekumsa irratti deemi, jahliidhaan hin deemin osoo beekumsi si bira jiru. Walain sa'altahum, yoo isaan gaafatte, yaa ergamaa kiyya Muhammad, orma mushrikaa san, man khalaqahum layaqulu, eentu isin uume yoo jetteen, bar Allah man nu uume jedhanii bar. Wallahi, fa'annaa yuufakuun, maaf duubat deebarre? Maaf Rabbiin gabbaruu didan? Waqiilihi yaa Rabbi, waqiilihi yaa Rabbi, subhaanallah, birraffi atfan alaa ilmu saa'ati jechuudha. وعنده علم وقول الرسول صلى الله عليه وسلم، جتش رسول جتشوكم بكم سيسان برجر جتشو دوبا. صلى الله عليه وسلم. يا ربي، يا ربي، إن هؤلاء تنين قوم لا يؤمنون، توتهن من، فاصفح عنهم، فأعرض عنهم، الراجرجل، وقل سلام، نجاه جري الإسلام ما نجاه مفتجري. Isaan waan biraa keessa si galchuuf deemanii, islaamummaan nagaaf dhufte jedhin. Fasawfa ya'lamuuna, wiliidha beekuudhaaf ta'anii akka islaamummaan nagaaf dhufte. هذا وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آسفت تمر سوران زخرفي. Yaa ruuhii, yaa galbii jedhaa, tabbuu kana wal gorsaa oolan bakka irratti dhufu beekaa isheetichi kan argitanii hujuma ishee kana bichaan argan. Allahu Akbar. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم. وجعل بينكم مودة ورحمة. Jidduu keessanitti jaalala uumee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkana. Ammas rahmata jechuun ilmaan. Rahmata jechuun ilmaan. Ammas my love you, my babe. Hey, waan jedhan turu achi keessa jira, dhiis kun kitaaba dhagaa kanaa. Hin bakka. Hin bakka, hin bakka sun shari'a hin bakka. حبيبي، جزاك الله خيرا، بارك الله فيكم، الله يحفظك. كلام ان شاء الله ትዳር ማለት አራተኛና የመጨረሻ ምን ይገኝበታል? ውዴታ ይገኝበታል፣ ፍቅር ይገኝበታል። ከልብ ወለድ መጽሐፍ ሳይሆን የተማርነው ፍቅርን እኛ ከቁርአን ነው የተማርነው። ፍቅር ምን እንደሆነ ያስተማረን ነቢያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ወሰለም። ነቢዩ ባያስተምርም ማን ነበር የሚያስተምረን? Mana ho'aatti galan, algaa afametti galan, mana harametti galan, meeshaa daraddarametti galan, mana urgaa'utti galan. Jireenya tana eentu nu barsiise? Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam. Allahu alayhi wasallam. Rasuul sallallahu alayhi wasallam maal jedhan? الحمد لله الذي رزقني حب عائشة، الحمد لله الذي رزقني، وفي حديث غيره، حب خديجة. الله أكبر. ربي جعل لسيهاكن ما تيكي كيس، ربي جعل لسيهاكن، ربي جعل لسيهاكن، ربي جعل لسيهاكن وانا توي تقول ربي سيهاكن دنيا آخرات، ربي سيهاتل أدابرك، ربي سيهاتل. Of hin dagatin, heerumi, fuudhi, ka qara fuute dabaladhu, ta heerumtee hin jirre heerumi, ta xalaaqamtee heerumi, deebi, carraa kee bukkuradhu, hamileen sittu qabin, ta abbaan manaa kee sirraa du'eeru heerumi, atuun duutama, nabiyyiin rabbiitu du'eera. Warra wal barbaadu rabbi waliin haa ga'u, warra wal kajeelu rabbi waliin haa ga'u, bismillaahi, rabbi waliin isin haa ga'u, abboo rabbii waliin isin haa ga'u. رب العالمين ولين سناقو، إلهي ولين سناقو، يا ربي ولين ناقي، ور والهجار ولين ناقي، ربي كيا بعزته وجلاله خالق الخلق ولين سناقو، إيمان ربي سنايادت، يا ربي إيمان ربي، إيمان ربي نهايات، يا ربي أبراد خير، يا ربي نقي. آمين. الزواج سبب الرزق، سنجني يكون فقراء يغنيهم الله من فضله. Yoo hiyyeessa ture rabbi isa duroomsa sababa fuudhaatiin. Eebadii nama fuudhee hin jirre, eebadii intala heerumtee hin jirre, አግቢው፣ አግባ ወንድሜ፣ fuudhi obboleessa kiyya, heerumi obboleettii kiyya, koottu gara heerumaa, jiruu gammachuu kana wallaalin, karaa bane atillee tarabbi gara mana sii kennu. Footoo bara kabara fuudhini kabara. ጉዞ ወደ ዘዋጅ፣ ማሻአላህ። Kabara fuudhiniitiif kabara fuudheeti jedhaan itti himame. Footoon kabara fuudhiniiti. Innaan fuudhini suufni kun waan muka diran fakkaata. Amma ammoo laal, jaakeettii waan namni uffateeru fakkaata. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Attuma footoo kana footoo waggaa 5 dura Ugaandaa akka atileetii ture yoo san ustaazan. Allahu akbar. Maraatoona fiiga jedha. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu maal jedhe Umar? Ajaa'iba. Umar ibn Khattab sahaban kabajaman sun, "Ajabtu lirijaalin," ani ni maalale dhiirowwan jedhe, "yabtaguuna al-ghinaa bighayri zawaaj," warra durummaa barbaadatu heerumaan malee, warra durummaa barbaadatu fuudhaan malee. Abaddan bakki ati yoo kiisiin qabaatin birrii qabaachuun bu'aa sii qabu. Kiisiin qabu nama jaartii hin qabne jechuun nama qarshii qabu ka kiisiin qabne. Footatti hidhatee adeema. ያላገባ ሰው ብራብሮ ነው አለ አንድ ዓሊም። ብራብሮ ወደዚህ ትበራለች፣ ወዲያም ትበራለች። Namni hin fuudhin, intalti hin heerumin billaachaa jedhe beekaa tokkotu. Ammas isa xumuraa, الزواج السكينة القلب، سكينة القلب. Fuudha jechuun boqannaa qalbiiti. Qalbii kana nama boqotu. Fuudha jechuun boqannaa qalbiiti. Yoo bara akka nama hiikaa gatatee yoo bara qalbiin isaa nagaan argatu. Qalbiin isaa saliiman taatu. Qalbiin isaa saliiman taatu abadan። በትዳር የልብ መረጋጋት ይመጣል። እንኳን አግብታ ሳታገባ ጅንጀና ሲጀምር እኮ ትረጋጋለች። ደገፍ ብላ የእሱን ድምፅ ስታዳምጥ እኔ በጣም እኮ እወድሻለሁ si jaaladha bee yoo inni jedheen onnee kanarraa waan of beekta anis akkasuma si jaaladha bee jetti bar subhaanallah. Allahu akbar. Allah kalimatu maal gooti jedhe abboo jechi gaariin jedhe sadaqaadha jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Imaana nuu kenni, Rabbi imaana nuu haa kennu, yaa Rabbi imaana nuu kenni. Kanaaf inshaa Allaatitti namoota kakaasu. Falma lammaffaa sirra fuudhaa nam mormini jedhee kan qixaatiin kan kana. Achi deemti waan isaan bira dhaqiitti jaartii lammaffaa sirra fuudhaa naa hayyami jedhee waan si jedhamtee qixaatiin. Itti teessanii akka jedhettan. Akka itti galaana nyaatu beeka. Guyyattii ilmaatiin akkama. Lixa kootti kootti dhaqi. Rabbumaan naaf fedhe qofa jetti yoo takka. Rabbi umrii isaa naa dheeressu, Rabbi umrii isaa naa dheeressu. Teenna tabaatee Rabbiin olaa deebisu jennee du'aa. Abalee jaartiin takka. Aballee waliin salaaf tammuree. Haadha manaatiin achirraa qora jee maali jennaan dubartii salaam mannu jennee. Allah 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 ችግር በዝቶ እንኳን ቢጨንቀኝ አላህ መላውም ከቶ ቢጠፋኝ አላህ ሳጣ ሚይዘው ምጨብጠው አላህ ጥሪዬ ሁሌም ላንተው ነው አላህ ባዶነቴ የሚሞላ።